Akkam jirtu Maatiiwwan Abdii Akaadaamii kun keemistirii kutaa lammaffaa boqonnaa lammaffaa waa'ee elektirookeemistiriiti. Paartii keenya irraatiin immoo the properties of half reactions of standard reaction potentials waliin ilaalla. Yeroo darbee reaction potential jechuun maali? Akkasuma how to measure the standard reaction potential of an electrode waliin ilaalaa turre. Reaction potential jechuun is the ability of a given species to be reduced by gaining electrons in how it can be measured qabxii jiru waliin ilaalaatiin hin turre viidiyoo keenya yeroo darbee irratti jechuudha. Akkasumas how to calculate the cell potential of a given voltaic cell waliin ilaalle. Mee har'a immoo standard reduction potential gaafa determine gaafa goonu the half reaction of standard reaction potential in property akkamii qabaata? Egaa galvanic cell keessattidha jechuudha qabxii nuti waliin ilaallu kun. Galvanic celliin half cell lama qaba jenneerra. Anode half cell fi cathode half cellidha jenneerra. Tan keessatti reaction gaggeeffamu immoo half reactionidha jenneerra. Egaa species tokko akka electrodiitti kan nuti fayyadamnu half reaction gaafa gaggeessu standard reduction potential isaa property akkamii qabaata kan jedhu immoo qabxii keenya irraa keessatti kaasna jechuudha. Egaa at the end of this lesson you will be able to describe the properties of half reactions of standard reaction potentials. Standard reduction potential of a given electrode property akkamii qaba kan jedhu dhuma qabxii keenya irratti hubachuu danda'u qabu jechuudha. So properties of half reactions of standard reaction potential. Egaa qabxii nuti as keessatti ilaallu. These all properties of standard reaction potentials of the half reaction of electrode mainly those as 1 molarity 1 atmosphere and 25 degrees Celsius kan ta'anidha jechuudha. Mean that at standard condition itti kan ilaaludha jechuudha hundi isaaniitu. Property nama nuti ilaaluuf deemaa jiru the property of half reactions of standard condition itti jechuudha. Standard condition jechuun akkuma yeroo darbee kaasne electrolyte of galvanic cell keenya in 1 molarity dha. Pressure immoo 1 atmosphere dha. Temperature 25 degrees Celsius dha jechuudha at standard condition gaafa jennu. So wanti taasaa jiru kun normally in galvanic cell jechuudha. Reaction galvanic cell keessatti jirudha kan nuti ilaalludha jechuudha. Egaa yeroo darbee maal jenneerra cell potential yookaas immoo electrical energy especially at standard condition electrical energy cellin tokko generate godhuu jenne is equal to standard reduction potential of the cathode minus standard reduction potential of the anode jennee turre paartii darbinaalli keessatti. Kana keessatti gaa standard reduction potential kan anode yookaan kan cathode tokko specifically in reference electrode itti fayyadamne measure goone table keessatti mention godhame kitaaba keessatti jechuudha. Table 2.2 irratti jechuudha. Half reaction cathode yookaan half reaction anode kan as half cell tokkotti galvanic cell keessa qabaannutidha jechuudha. Egaa kan nuti ilaallu property nuti ilaallu the properties of the half reaction jechuun the property for standard reaction potential of the cathode yookaan kan anode jechuudha. Malee nootti nuti ilaallu kuni standard reaction potential dha. It is not the cell potential. Property nuti ilaalaa jirru kun kan standard reaction potentiality malee it is not about the cell potential. Kanaaf simboolii keenya gaafa haala kanaan adda baasuu qabna jechuudha maal laalaatti akka jiru. So the standard reaction potential value applies to the half cell reactions. Property nuti amma ilaaluudhaaf deemnu isa kam jechuudha kan half reaction cell galvanic cell keessa jirudha jechuudha. So egaa table keessatti mention godhamee ture kitaaba keessan irratti table around
2.2 table irratti jechuudha. So at read as from left to right. From left to right dha kan nuti dubbisnu. Kana jechuun from positive reduction potential to negative reduction potentiality. Kana jechuun forward direction dubbisna jechuudha. Table keenyarra kan jiru sana. Kana jechuun table kana jechuudha. Table kana yoo ilaalle from the more positive to negative dimension godhamee jira. Asitti yoo ilaaltan standard reduction potential isheen maqaan eenyuti kallattii miti, which is minus 3.05. The more positive immoo kan eenyuti here come fluorine. Fluorine gaafa electron gain godhee gara fluoride molecule gaafa deebi, which is here positive 2.87. Egaa isa kana from left to right gara positive irraati order isa jechuudha. Gara negative kanatti dhakanti dubbisnu jechuudha. So qabxii kanatti kan kaasuu barbaanne read as from left to right means that from positive to negative means that forward direction kan jenne isa table kanatti mention godhame jechuudha. So the more positive gaafa ta'u maal jechuudha? Mi fakkeenyaaf qabxii mala ilaalle table malaalee kanarratti fluorine reduction potential insa here it is positive 2.87. Here it is positive, more positive. Kan lithium impramo yoo dhufne it is more negative. Kanaaf the more positive standard reduction potential gaafa jennu maal jechaadha? The more positive standard reduction potential means that the greater tendency for the substance to be reduced jechuudha. Electronii ofitti fudhatee negative charge yookaan immoo reduce ta'uudhaaf more sensitive dha jechuudha. The greater tendency for the substance to be reduced. Kana keessatti immoo kan ofitti fudhate hundumtuu negative dha jechuu keenya miti. Electron ofitti fudhate the greater tendency for the substance to accept the electron gaafa jennu kan electron fudhate hundumtuu negative dha jechuu miti. Fakkeenyaatiif copper ion electron lama fudhatte gara copper atomitti yoo deemite really it is what reduced that it reduced copper ion reduced electron gain godheera. But negative charge unit reduced ta'e gaafa jennu. Faallaa sanaatiin immoo fluorine molecule yoo fudhanne fluorine molecule electron lama gain goote gara fluoride molecule itti gaafa fluoride ion itti gaafa deebitu here it forms the negative charge. Kanaafu electron gain godhe yookiin immoo reduce ta'e gaafa jennu always negative charge ta'e jechuu keenyaati miti. Egaa the greater tendency for the substance to be reduced jechuudha. The more positive reduction potential gaafa jennu